Romia Media Network Studio Africa Road 10 Tawid at Watabaji Dama Barkumla Maf did Damila Mafmid Afane Walter Chanager Isan Kesa Horomin Kondalon Olanon Kafo Bakaligar Bati Jawar Muhammad Imal Galatomat Fofone America Futabuchis Awat Umat Wali Mariachu Lit Oromia Gimbit Namotan Tipata Malaka Manurata Jecha Sukhanesa Rawatamu Motuma Ethiopia Ibamit Gnamomak Abufgam Tana Europa Jabesek Abu Kabje Chunjarmia Mirgnamoma Huma Right Watch Gafachu Sirni Bilsigina Warana Ibamirgnamoma Ki Walkabate Gamtan Europa Budget One Rowate Vijars Industry Mojo Umru Dabjechu Pelano Bikip America Colombia Kales Good Abkeni Oganan Garefinch Ipota Durani President Filano Fasantim Akam jersu da oto ta Oromia Media Network odu harraf kam nusinitimna odu sinitun kanasi wolin turammo ni hunan gidat motman yakra wote wambekuf qama walaban akain qulqullof nef balbala cufata jed worani bilisumma oromo lita oromia ana gimbiti namota dibota lakama ratta je chanera watamu media lene biyake safela balinan gabasu ratte argamu Alilla jedame kana motummane wabote qabate wabona mo motummatu namafite nutti qabachu fiyala jira jede gutuno dukana ittiyane diyata Alilla sambata darbe godino wallagalita ana gimbe ganda tole jedam tuke setira watame jedame namonni dibota lakka manaje famu media len biyake safiyala ballinan gabasa jiru Alilla kanan hangana mota dibbalama kan tan tulubbu dan darbe jedu Alillechi irrajiresan dalato sababa mararatte kan fulle fate akature sim Commissioning Mirgota Namoma Ethiopia, Halilla, Ana Gimbi, Gandatole Trawata Mekanalal Sunip Sebasin, Lulamotuma Furana Blisumar Motege Gifamaturin Wilkabate, Halilla Kura Watamu, Lamilina Garami, Dalubufi, Kama Gahufi, Kabinis Manjau, Ips, Halilla Sukanisakanaf, Garelin, Nanichate, Lulatjiran, Kopolitikab, Kamni Motuma, Warana Blisuma or Mowaita Himat, Warana Blisuma or Mogamasatin, Motuman, Halilla of Ifrawatin, Nahimachu, Etuferajet. Dubbihiman warana bilisumma oromo datarbi halillan kun kan raawwatame garee milishaa mootummaan maqaa gaachana sirnaa jedhuun ijaarrateeni jedhu dhugaan lafa sanatti ta'e akka ba'uuf kan barbaadamu yoo ta'e halillan namoota kanarratti raawwatame qaama walabaatiin akka qoratamuuf karri banamuu qabaa jedhan dubbihiman warana bilisumma oromo kun halillawwan walfakkaatan kan kanaan dura raawwatamaa turaniifis waraanni bilisumma oromo mootummaan qumaara siyaasaa lubbuu namootaan taphatuun waraana bilisumma oromo yakkuu barbaadaa jechuun qorannoo Kama Ulaba, Redded Debin Gapata Trunsa, Niadatama. Hata Umale, Gamakama Motum Martin, Halilla when Redded Debin Rawatamaturanif, Warana Blissum Mauro Mohimachur Derbe, Corano Wallabab, Iro Caribana Mohin Mulat, Tibanama Galagan Bellate, Eletoni Romo, Enum Masanitina Detifomani, Ajechan Sukanisan, Retra Watamaturir, Walade Mauromo, Harkilamandu Batidame, Hiratota Motum Martin, Garajabina Hamani Tirukapame, Ajefam, Hada, Ijolish Ragavamte, Adababaiti, Ajefam. Jepamtu reem fada da totormo dandira afame mudlatu argun gochi magali chatira watame hammamsu kanessa akkate kamullesu dimida da totormo wollo gudina adda saboromo ana da wacafa bakka intale jedamtoce konkolata rabu famani jimlandu gogamanis dubbi ejoti banature halella wollo kanammo gere heda tota mara maqaza macham nilkin socho aturani fi waranni motumma wolon rawacho tumirkana ministeri mumme abiyamed imajecha nanno lebe ni shangul gumuzi Oromia keessatti raawwataman jedhanii har'a ganama gama fuula Facebook isaaniitiin balaaleffataniiru. Naannolee Beenishaangul Gumuzii fi Oromiyaatti gochi suukanneessaan warra kaayyoon isaanii hawaasa shororu keessuu ta'e raawwatameera. Dhimmichi obsaan kan bira dabarru miti jechuun dhaadataniiru. Waa'ee dhumaatii Gambeellaa fi Walloitti dhalattoota Oromoo irratti raawwatame garuu homaa tokko hin jenne. Halellaan aanaa Gimbiitti raawwatame jedhame kun hedduutti hibboo ta'eera. Namoota yeroo dheeraaf nagaan naannicha jiraataa turan kanarratti maaliif fuulle fatamin dimma ijood rogeyin media le hawasa tokko tokko gochichi ajjecha su kanesa dalatto toro morrate gambella fi wollo tira watame ijoodu bita ejiru gar maksuf gochata ejedame bifaqin dai rawatame da jechajir taten bakichatte ejedame
fi enyu akkaraawwate karoora enyuutiinis akkaraawwatame adda baasanii beekuun garuu qorannoo qaama walabaa kan gaafatu. Oduuma walqabatuun waraanni bilisummaa Oromoo ajjechaa suukkanneessaa naannawaa Gimbii ganda tolee jedhamutti namoota nagaarratti raawwatame cimsee balaaleffatee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo dhimmicha ilaalchisuun ibsa baaseen mootummaan yakkicha wobbootti qabachuuf olulama qaballeessii oofaa jiraachuu hime. Haa ta'uti garuu waraanni bilisummaa Oromoo ajjechaa namoota nagaarratti raawwate bu'aan siyaasaas ta'e kan loltummaa argatu hin jiru kan jedhe wabuun. Inumaa waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa namoota nagaarratti humnoota mootummaatiin raawwatamu uummatarraa qolachuuf qabsootti jira jedhee jira. Mootummaan ajjechawwan suukkanneessoo raawwatee waraana bilisummaa Oromootti qabachuun har'a hin jalqabamne kan jedhu ibsichi boodarra garuu dhugaan jiru kan bahe mootummaan abbootii gadaa karrayyuu fixee waraana bilisummaa Oromoo ittiin maqaa balleessuudhaaf yeroo yaalutti dhugaan jiru bahee jira jechuudhaan fakkeenyummaan kaasee jira. Taateen toleetti ta'es kanarraa adda akka hin taane hime ajjechaa kana garee milishaa mootummaan bobbaase gaachana sirnaa jedhamutu raawwatee jedhe. Mootummaan yakka naannawaa sanatti raawwatamu dhoksuuf akka qaamoleen walabaa bakka singeenyes dhorkaa jiraachuu abaa obboon ibsa baaseen himee jira. Gochaa suukkanneessaa mootummaan uummata nagaarratti raawwataa jiru kana qaamoleen walabaa akka qolataniifis waraanni bilisummaa Oromoo irra deebiin waamicha dhiyeesseera. Mootummaan Itoophiyaa dhiibbaa mirga namoomaa akka dhaabuuf gamtaan Awurooppaa jabeessee qabuu qabaa jedhe jaarmiyaan mirgoota namoomaa Human Rights Watch. Xalaa ji'a caamsaa keessa miseensota gamtichaatiif ergeen hidhaan yeroo dheeraaf Oromiyaa keessatti godhamaa turte naannolee biraattis ce'ee jiraachuu ibsee jira. Guyyoo Waariyoo bal'ina oduu kana qopheesseera. Mootummaan Itoophiyaa dhiibbaa mirga ilmaan namaa akka dhaabuuf gamtaan Awurooppaa jabeessee qabu qaba jedhe jaarmiyaan mirga ilmaan namaatiif falmu Human Rights Watch. Ministeerota dhimma lafa biyyoota miseensota gamticha rakkoo waraana Itoophiyaa irraan mari'achuuf hardhuma xabajjii 20 Beeljeem Biraaselsi qorqabaachuu haa dubbatu ibsi kun. Itoophiyaan Abiy Ahmed qarqaarsi namooma bana goote daba ilmaan namarra dalagamuu jira akka dhaabduuf jabeessanii qimmiitu qaban jechuun dursite dhaamati. Yeroo dhiyootti as bulchi. Sirni bilchiginnaa qarqaarsi namooma haa Tigraay seen dabalaa dhufullee hidhaaf ijjechaan aadmalee haabaaf kutaalee biyyattii godhamti jabaatteet fufurra ka'e. Ilmeen nama rakkinoota akka akkaatiif saaxilamuu waan jirtuuf aaditti duudhu qabdan jechuun gaafa. Human Rights Watch gabaas wal fakkaata jeef lahees Amnesty International waliin ta'e baaseen gochooti sanyii qulqulleessuu qaamolee federaalaatiif humnoota amaaraatiin uummata Tigraay irra godhamu saaxiluun. Namootni lakkoofsi isaanii beekamne baay'ee lixa Tigraay keessatti haala maali dhamanii jiran jechuus aga baasne turre. Tigrayans in Western Tigray continued to be subjected to torture, arbitrary detention and other grave human rights abuses. Lixni Tigraay kun laf oomish midhaanii ta'u yaadachiis gabaasi Human Rights Watch kun akkeen war faranjootaa bar 1992 irra jalqabu mootummooti naannolee lamaanii jechuun amaaraaf affaarirra wal qoxxisaa turanii jedha. Mootan 15 keessan namootan 400 ol qaamaaf bilbilaan bilchii saatalaayitiitiif ragaalee mammurtii qofa dontaane ragaalee namootaatiif suur sagaleelli argadde qorachaa turka jedhe gabaasisuun hidhattooti garee faannoo liyyuu haayilii naannichaatiif bulchiisii yeroo habilxiginnaa dhalli nama jablaan fixuusaa raga guutu qabaa jedhe caamsi bar 2022 jechuun jita birhankee gamta Awurooppaatiif miseensota gamtichaati barreesseen HRD. Dabaloon gamtaan Awurooppaa kun hariiroo mootumma Itoophiyaa waliin qabu kabaji mirgilmaan nama bu'uur godhachuun sirreessuu qabaa jedhe. Hidhaan seera ala hafuula cufa godhamte ka dhaabbattuuti. Warri hidhan mirgi kabajamee fi qaam walab ta'een daawwatamu qabu jedhe. Kan maleellee yakkoota waraanaatiif duguug sanyii kanaannolee biyyattii akka affaare. Amaaraaf Tigraay keessa godhama turteef qaami walaba qorate haqi bahu qaba ka jedhe jaarmiyaan mirgi namooma kun. Qorannoon dhaabbati mirgi namoom Itoophiyaa godhaa turu amantummaa waan hin qabneef qaamolee walaba alirra seenuun dhugaan bahuun itti gaafatamee jiraachuu qabu jechuun.
wamich diez motumman doktor Abiy Ahmed hidayro ertuf oromiaf nanno lakka kakhesa kudator am nanno lakka biyati khannen akkamarat ittufuf situn ilman namakam surrat dargama hariron gamtichi topia walin qab diplomasi qofadon tani arcumme barbad khajad jarmian ed New York khun human right wa gamtan Europa ku yakko tambiyotan adunya khannen ak Ukraine kesa kudamu jirrati bajabese dabo tambiyotan gaf Afrika khesat ilman namarrat dalagamu jirtlaaf sun qab jechun aghiha jiz. Good evening from Brussels, where the emergency Gamabron motumane Ethiopia horana Tigray fi ba mirgota na momad awol kabate gamtane Europa gargarsa wan owate fe ejar industry go ga mojo tumuru dadabusa minister industry be sejra industry ne kun go gotane kun kudani ndura ejar sisa kan egalame yo motaw namota kuma soddo mawlef carra hoji uma jedame e gamature gamtane Europa harasra ko Ethiopia lalchesun mari Brussels Belgium cha amurati ni mari ata jedame gama Ethiopia's fledgling manufacturing sector could face an existential threat. Motumman Ethiopia waranka biyati tibba mirgnamomati walqabate gamtan Europa bir million dibtorba khawadan afsen do wachu satin hoji ijars warsha mojo tumursitu dadabe jeda dab namoma khalman namarad dalagama jir mormon America fu warli ta Ethiopia rakko dinagde hamtu fsatulu gabasatur de garsi agwafan addanchi turakhay warshale la kopsan dibba furqalan qofamo minister industry armandur besesetore ye amrach industriyoch ye gibat aqrbotna kewch minzari itrot gar betayaze bemulu aqmamrat ale machalallu hale la war li taxanan dollari dabame biyettin qala isjirenya makhisat dargam akum chop torrafan to jedanin banan do gamtan europa khun ori armandur wada sen do wachu sate no ethiopia khisa warshan goga mojo gofu sa minister industry malako alle balbalbalom warshan kun akken war faranjota bar kum la maf kudena furike sundefa me homish tot la kopsan sodoma le calan kofke sakab yota namo tankum sodoma calanif carra uji umudanda jeda me jal kabame ijar sisati fimo dollar america million diplama barbachi sa jedan Addis Ababa produces shoes for the international export market homishale goga hak afrika makakabani jaruf motuman ethiopia abat biyot gam tomani abat ijars industry walin town countes warshan gogamo jo khone am sabab hanqin malaqati rakko jajjabdu khe sene gufachu sa gazet ar reporter jeda minister industry wa bifachu mbare watabaji sagal barkum la mafdi damilama rawi oji ministry cha khajiyo tan kudani misen sot mamari bakbot umatati khadiyes ministry industry ab malako alle bale hoji ijars warsha gogamo jo bayen tumram tulle gam tan Europa qarshi million dibtor bakhawadan wfsen gadlakisu abusati wantot warshich khesa barbachito tan dufitun danden jechun dubat projecting kum projectot gudayo biyatin tabda khesa istok tur khajer gabasi midiale adosila ijara metumurame omish goga qofadon tane war ori orsi sulef Africa khesa gabaya midaddu akdalu fidandaw tilmama ma am khuno sabab kufati dinagde rakhabe sedabe kharat tafejidan dembenyoch abzanyochu ulachon serzwal betele qoda industriyoch lay chirka chirk industriyoch lay odokenya tyanun bilisuman bilisan hinuftu jedan etyana dursan party congressi federal awaromo obobakala garba kondalo niolano congressi federalisti oromo obobakala garba fi jawar muhammad imalagaletoma etufun America kuta bulchinsa ayawati imala qabso fula durar lalchisun hawasolin marita sanijiru gutuni odukana ityane deyat imalle galetoma ho gnoto lano party congressi federal awaromo obobakala garba fi jawar muhammad etufun magaluta america gara garati marin hawasa oromo garasjiran walin tasifa matra imalle kun kalesa garabulchinsa ayawati ture ogano nikafao kunnin simanna hawa soromo grasjirun tasifamen bodas halaka batama oromo fi oromian kesejiran derbes egere kapsoromo ratte marifu lepater matto tolin tasaniru
ummanni Oromoo yeroo ammaa jijjiiramni qabsoo ilmaan isaatiin dhufe butame yeroo kamiin olittiyyuu rakkoo hammaataa keessa bu'ee jira jedhan itti aanaa dursaan paartii koongireesii federaalaa Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaa waltajjicha irratti haasaa taasisaniin uummatichi qaama maqaa isaatiin aangootti ba'een roorroon itti hammaatee jiraachuus kaasan. Kanaafis fala barbaaduun gahee qaama maraa ta'uu akeekan. Afaan Oromoo dubbatan malee garuu mootummaan kun mootummaa Oromoo miti kan ittiin jennuuf kanaaf mootummaa Oromoo miti. Tokkoffaa nu hin filanne paartiilee Oromoo hoogganoota isaa hidhee waajjiraalee keenya guutummaatti cufee guutummaa biyyattii keessatti cufee nuun immoo mana hidhaa keessatti nu naqee mana hidhaa keessatti nu gureetu qobaasaa ofiisaatiin dorgome. Lammaffaa nu tiksaa hin jiru ormi saba isaa tikfata jenneerra. Ormi daangaa isaa kabachiifata jenneerra. Daangaan keenya kabajamaa hin jiru. Har'a naannoo Amaaraatii waan nama dhibu naannoo Amaaraatii dhufanii Wallagga faa keessa seenanii qotee bulaa Oromoo arraba faa irraa kutunnaa geessanitti yoo ta'e utuu mootummaa qabna jennu akkamitti mootummaa keenya jechuu dandeenya kanaan. Eega nun tiksine akkamitti mootummaa keenya ta'a. Eega roorroo nurraan qolanne eega roorroo nurraan deebifne akkamittiin mootummaa keenya jechuu dandeenya. Hirmaattonni waltajjichaas gaaffilee ajjechaa kutaalee Oromiyaa garaagaraatti raawwatamaa jiran dhimma waraana bilisummaa Oromootiin wal qabatu adeemsa lolli dhaabbatee gara mariitti cehuu jedhu kan hoogganoonni paartichaa tarkaanfachiisaa jiran irratti gaaffii qabanii fi imala qabsoo fuula duraa irratti yaaddoo qaban dhiheessaniiru. Naannoo Oromiyaa kana keessatti ani gaaffii wanti natti ta'e qaamni dhatee jirus ni jira. Kuni haqa abaawwan qabna of duuba qaamni mootummaas immoo uummatuma kana goolaa jira qote bulaa goolaa jira qote bulaa ajjeesaa jira mana irratti gubaa jira yeroo maatii keenya gaafannu qaama kam akka ta'e gargar baafachuu dadhabnee jirra eenyu akka nu fixaa jiru eenyu akka nu ajjeesaa jiru wallaalaa jirra inni mootummaas yoo dhufe numa ajjeesa isa kaanis hin wallaalle qaama kana gargar baaftanii nu himuu dandeessu. Joolleen har'a gaara jirtu tun joollee dheengadda dhagaa darbattee qabsoo tana fiddee ippiidiyoo aangorra qeese joollee tana har'aas boruus itti yaada wanni joollee tana oromoon cal jetti malee hottuu mataa nu nyaattee joolleen tun qeeroodha. Marii garboo mootummaa jimmoori marii nagayaa ogumaa hin taa jirtanii kun abiyyi hagam amantanii mootummaa biisan keessa kun hagam amantaniitiiti marii nagayaa karaa kamiin dandeessu barbaadani. Opiidiyoon har'aa miti gizee wayyaan itti laajar malee kaleessa sanuma boruu sanuma akkamitti jara kana abdachuu dandeenya akkamitti kursiisan juuriyaa san oofisa san keessa wajjin teenyee waliin haasa'uu dandeenya dandeessu kanatu na dhibee. Ajjeechaan kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti deemaa jiru kaayyoo maaliitiif raawwatama waan jedhu sirriitti hubachuutu barbaachisaa jedha Jawaar. Haalli amma jirutti fufnaan gaagaama hammaataa hordofsiisuu akka malu hubachiisuun ejjennoon isaa fi kan paartii isaati lolli dhaabbatee gara mariitti deemamuu qaba jedhus kanuma bu'uura kan godhate ta'uu hubachiise. Namni dhumuu miti beekna warra ajaa'ibaa jalaan inni dhuunfee eenyutu ajjeese maaliif ajjeeseenu deebii dhabee Beezistoota anarkii lolli sirna qaba bara humni lama waggaa ol lolu seera lolaa loo ofaa dhiimma sakamu qaba kan Oromiyaa keessatti ta'aa jiru garuu akkuma reeba obboleessi biyyaatiin kaasu obboleessi kaamte qaamni ol lolu lamaan otoo jiru kabiraan boo gidduun ka uumamee uummata keenya nama keenya jajjabaa abbaa qabeenyaa jabaa balfiisaa jabaa hayyuu jabaa kana kana tokkifama. Itoophiyaa keessatti sirna jijjiirree argineerra hojii guddaan sirna jijjiiroo osoo hin taane sirna nuuf ta'u akkamiin ijaarranna kan jedhudha kan jedhu Jawaar qaawwa fuulduraafis gama kanaan mudachuu malu duuchuuf jaarmiyaa jabaa ijaaruu irratti fuulleffatanii hojjetaa jiraachuus ibsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo dhugaa loluuf qaba kaayyoo siyaasaa manaasa baasetu jira kan jedhe Jawaar adeemsi nuti itti jirru qabsoo isaan taasisan faallessu osoo hin taane mootummaan akkuma TPLF waliin taa'ee mari'achuuf murteesse waraana bilisummaa Oromoo waliinis gadi taa'ee mari'achuu qaba kan jedhudha. Kun ejjennoo paartii keenyaa ta'us ifatti labsaa turree jedhe. Achi keessa tokko siyaasaa madda siyaasaa jira dhugaa qabanii. These are legitimate political force. They have legitimate political grievance. Akkuma TPLF dhaggeeffattanii mariidhaaf hojii teessanitti
waraana bilisummaa Oromoo wajjin teessanii mari'achuu qabdanii jenneru. Jaarmiyaalee siyaasaa Oromoof qabsaa'an waliin adeemsa irratti garaagarummaa qabaachuu malla. Kaayyoonis ta'e uummanni qabsoof nuuf garuu tokkodha jedhan obbo Baqqalaa Garbaa gama isaaniitiin. Garaagarummaan jaarmiyaalee gidduu jira jedhamus akka odeeffamu akka hin taane akeekaniiru. Obbo Baqqalaan gaaffii egereen keessan nu yaachisaa jechuun hirmaattotarraa dhiyaateefis deebii kennaniin bilisummaan tolaan dhufu kan hin jirre ta'uu yaadachiisan. Mootummaa Oromoof ta'uu ijaaruuf hunduu kallattii irratti bobba'een gatiisarraa eegamu baasuuf of qopheessuun akka barbaachisus hubachiisaniiru. Yoo tokko tokkoon keenya yoo gatii baasne malee bilisummaan nuufuu hin danda'u. Freedom doesn't come free. Hin nuufu, tolan nuufu. Gatii itti kaffaluu qabna, baasuu qabna. Ani kaffaluun qaba qooda koo isin immoo asteessanii dadhabdanii isa ormaaf dadhabdanii maallaqaa argattan kaffaltanii isinis qabsoo keessa jirtu. Hundumtuu karaasaa qabsaa inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru tumaa jirus immoo qabsaa jira karaasaa lubbuusaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simatee bilisummaan kan argamu. Malee akkumatti teenyee isa barbaannu isa jaallannu naas ta'e isa kaaniin immoo deebi ani immoo dhageen du'aa Jawaar hin deema. Hinta'u Jawaar hin akkasii hinta'u. Mariin hoogganoonni KFO hawaasa Oromoo biyya Ameerikaa jiraatan waliin taasisaa jiran kun magaalota Ameerikaa biroottis kan itti fufu ta'uun beekameera. Oduu keenya xumuraatiin filannoo biyya Kolombiyaatiin hoogganaan garee finciltootaa duraanii pirezidaantii ta'uun filatame. Gustaavo Faransiisko Peetro sagalee kenname keessaa harka 54 argachuun yoo mo'atu morkataan isaa fi kontiraaktariin beekamaan Rodolfo Hernandez harka 47.3 argachuun mo'atamee jira. Jijjiirama hawaasaa fi diinagdee nam fidaan waadaa pirezidaantii haaraati. Guyyoo Waariyoo ballisee isinitti. Economist and former left-wing guerrilla won the elections with just over 50% of the vote. Filannoo biyya Kolombiyaatiin hoogganaan garee finciltoota bagadaa ta'e jedhu qabxii waliigala 154 ol argachuun morkata isa biyya kaayee pirezidaantii jedhame. Jijjiirama hawaasaaf diinagdee shakkii tokko malee fidana daawwadhaa waada guyyaa qaraati. Namtichi hunduu ayyuu diinagdeetii jedhu nam siyaasaatillee duree garee riphelolaa irra ka'u nam pirezidaantii biikii. Ameerikaa bogoota ta'e jedhan Gustaavo Faransiisko Peetro Urugaa jedhama. Namganni 62 paartii siyaasaa Kolombiyaa Huumuna jedhamtu hoogganaa. Dargaggeessi gan 19 ta'e garee riphelooltoota 19th of April Movement jedhamtu dabala. Gareen tun walitti baquun M19 Democratic Alliance jedhamu jijjiira. Eegee warra kanarra fottoqe immoo Kolombiyaa Huumuna ijaaree arma dorgomuun abba biyya ta'e. Filannoo dilbat Kaleessa godhamteen Gustaavo morkata isaatiif kontiraaktar beekama caaluun baalli fudhate. 54.43 addaan galane. Ardi irra jalqabne jijjiirama eeggalle jirra. Jijjiirama waan nu yaadne nu geessa. Siyaasa jaalalaatiif marirratti hundooftirra xiyyeeffadhe hojjadhe jechuus Al Jazeeraan gabaase. Injifatamu hiyyaayyuamani. Dubbiin akkas ta'u waan qabduuf pirezidaantii Kolombiyaa haara waan bag milkoof jechuun barbaadaa yaadu. Pirezidaanti duraanii Ivaan Duukuree ture. Qabxiin tuniif ta'u hordofee uummati magaal guddoo biyyattii weeraru weeddus irratti argama. The rain did not stop thousands of people from gathering outside Gustavo Petro's headquarters. Aramaan booda maqa siyaasaati wali dhuuf jeesuun hin jirtu kajedhe bulchaan haarawe koone. Finciltoota haga qonnaan bulaa qofatuun taane garee maafiyaa facuuf waliin marachuuf illee qophii jedhe. Kolombiyaan biyyootan kibba Ameerikaa haqorichoo sammuu adoolchan kanneen akka bangii ganjaaf ashiishifaan itti gurguramu keessa mataa qararratti argamte. Garee wanbade biyyattii immoo mootummaa caala nam qalu. Luun beekamtii jedhan ilmi dhiira 4 heerumte namootan 200 jeesuun ji'a dolar Ameerikaa miiliyoon 80 argachaa akka turtu bulchituu maafiyaa talami Kolombiyaa La Madrina The Queen of Narco Trafficking The Black Widow of Cocaine Grand Mother lubbuun jiraachuu baattus garee wanbadee edduhumte laf dhugaa godaan. Osvaldo, Dixon and Uber picked it up where she left off and continued to manage the family business. Ministeri Aja Al Ameerikaa.
Antonio Blinken ergaba gammadde durseer Venezuela waliin hariiro addanchit jalqabsiise America wal tararama waada bulcha harawaat omri dargagumma wagga 19 misens gare ripelolata un clash khadukhas maqa siyaasatin hidame khadana president Gustavo Warnajala tanqofadon tane khana jibbitanillen cuf masara motummat afeeram tanijirtani khot tabun duga wan bixenna mariyanna jed tener las cosas from a political, economic and social point of view. Aduna rafkom nu kanentro ndawototo women wanol intertanif galatoma